لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. أحسنت. لا يؤاخذكم خلاص. الله خلاص خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, baga dhuftan isiniin jecha. Darsiin teenya taa har'a barannu tafsiira Qur'aanaa Suuratul Baqaraa gubbaa jirra. Aayata 219 irraa kaafna jecha. يسألونك عن الخمر، آية تنأثر اللي قراني آية دفون هنا توا ولدت قبضو في تديبني، أما اللي أحكام تبتكو وان بيان سوق أبنو كثرة دبتون يرو الأف برباكساته كنافتي ديبو دندئ. يسألونك يا أشرف الخلق سقافة من الصحابة عن الخمر، حكمي فرشو أقو الراس قافة إياه. خمري جتشون مال إنني خمري جتشون ما خامر العقل، وأن عقلي نما حقوقي أي غطاه، كعقلي نما حقوقي مرانو ما جرن خمري جرن جتشا. خمري انتني وأن أكم يوجد نلالي واني قلبي نما حقوقي نما مچيسي فنما ولا الجساهن دنويو خمري جرمت. ما خامر العقل ويتجني هندوان عقلي نما حقوقي أشجرت رمني، وانت عقلي نما حقوقكني وان أولتنو تاتو وان صفتنو تاتو وان نياتنو تاتو وان دغنو تاتو، وانت عقلي نما ججيره مرتو خمري جرمتي. أسجل قلت يجو إلا نسي ولدت قبل نما مچيس سوسني، وان نما مچيسا فرشو كوبايات تكيتاني دوغان قف أدون تهين نما مچيسنا ولا برباد سبت برباد الرب جل كاهت أكل موت غري برباد دبت سمچيسنان خمر مجرمتي. وانتون يكون بكلمتك قدما وان غري خمري جنان، وان غري مخدر جنان. مخدر جتون فيه طبيعة Nagahaa saliima qabu kana xabi'aa keetirraa yoo si jijjiire, immaa si mirqaansee waan duraan qabdu olitti yoo si dabarse, si mirqaansee yookaa si gafleessee waan duraan qabdu yoo si dhabsiise, lamaan kana wanni sitti fide marti mukaddir jedhama. Mukaddiraata keessatti wanti lakkaawamu nyaadhu yookaa dhugi, oma fedhe haa ta'u, as jalatti ramadama jecha. Diin keenya, أيها الأحباب, diin al-islaam akkuma isinuu beeytan masaaliha gabrootaatiif dhufe. Masaaliha gabrootaa wayta jennu, faayidaa isaanii qabu isaanii fidee waan faayidaa isaanii hin qabne isaanirraa deebisuudhaaf. Wanni inni dhufeen waa shan tiisuudhaaf: حفظ الدين, حفظ النفس, حفظ العقل, وحفظ المال, وحفظ النسل yookaan حفظ العرض. Waa shanan kun waan amantiin teenna isa tiisuudhaaf Rabbiin dustuura kana nuu kaa'e. حفظ الدين wayta jennu, waan diin balleessu akka diin kee hin balleessineef Rabbiin waan ittiin ofirraa dhooggitu, waan ittiin gartanii ofirraa ittiftu lafa sii kaahe. بارك الله فيكم. وكذلك حفظ النفس, lubbuu namaa karaa badduun akka isiin hin baane Rabbiin haraama godhe. Akkuma waan diinaa balleessu haraama godhe, shirkii, kufrii, nifaaq, kunniin diin balleessa, akkuma waan diin balleessu haraama godhe, waan nafsee namaa balleessullee haraama godhe Rabbiin. Wal ajjeesuu irraa qabee, sababa ofitti tahuu, qile irraa of darbuu, waan silaa gartanii lubbuu ufii, lubbuu namaa ajjeefte, lubbuu tee ajjeefte, lubbuu tiisuudhaaf shari'aan teenna nu dhufte haraama. طيب, kan biraa حفظ العقل, waan aqlii namaa tiisu. Aqlii namaa wayta jennu, waan aqlii tee jijjiiru. Namni takliifni shari'aa aqlii wal qabata. Namni aqlii hin qabne takliifni shari'aa irraa kufa. Yoo aqlii qabaatte, shari'aan waan silaa salaata ilaale, waan sooma ilaale, waan silaa Rabbiin gabroota isaarra kaa'e, ahkaama takliifiyyaa hundi isiitu aqlii walitti rarraate. Akka aqliin namaa tun hin banneef Rabbiin waan aqlii jijjiiru haraama godhe, akka farshoo, akka mukaddiraata. Mukaddiraata jechuun waan nama jijjiiru jennee reefu dubbanneetiin hin turre jecha. Kan biraa ammoo akkasumatti wal duraa duuba waan silaa barbaachisu, waan shanan saniin eeggatuun nurraa barbaachisu, irdii namaa balleessuu, irdii namaa, maqaa namaa xureessuu, waan namni hin qabne namaan jechuu, tamaam, kana hunda Rabbiin kenna haraama godhe jecha. Amma asirratti ayaan tuni يسألونك عن الخمر, khamri irraa si gaafatan, والميسر, tirgaa irraa si gaafatan, qumaara jecha. Qumaarri kasbii ati odoon xaarin harka namaatirraa harka keetitti dabarfatte. Qumaarri odoon xaarin harka namaatirraa malaammaltummaan taate, taphaanuu taate, ati harka keetitti dabarfatte maal jedhama? Qumaara jedhama jecha. Qumaara yookaan tirgaa amma jenneetiniin dubbanne san ta'a jecha. Erga akkana taate, xukmii jara kanaa si gaafatan jedha Rabbiillah. Xukmii jara kanaa yoo itti fayyadamne maali, yoo itti fayyadamne maali ka jedhurraa si gaafataniiya. Asliin khamriidhaahu maal inni? Asliin maal irraa dhufte khamriin? Geeshoo qofaa miti wanni khamriin irraa dhuftu. Akka tacriifa isaatti khamrii jechuun عبارة عن ماذا؟ عن عصير العنب النيء الشديد الذي قذف بالزبد. Wanni irraa asliin uumamtu homa halaalaati. Zabiiba fa'arraa uumamti, cinaba fa'arraa uumamti, tamaam, timira fa'arraa uumamti, dayma fa'arraa uumamti, garbuu fa'arraa uumamti, ruuza fa'arraa uumamti, boqqoolloo fa'arraa godhan. Idan wanti kunniin boqqoolloo irraa uumamtee, boqqoolloo nyaatan kanarraa uumamtee, yoo aqlii namaa ka hagoydu taate khamrii jedhamti, khamrii jedhamti. Tamaam. Idan wanni muskir ta'e marti isiituyyu haraama jecha. Wanni muskir ta'e, waan dhugan ta'e, waan ulatan ta'e, akkuma jenne maal ta'a? Khamrii jalatti ramadama. Wanni mukaddiraataa illee asuma jalatti ramadama. طيب, wanti biraa wanti haraama ta'e maal inni? حفظ المال, diin keenna akka Addunyaan teenya gara maleetti hin baane nu eemareetiin hin jira. Xifzul maal kuni maqaasida shari'aa irraayi. Xifzul maal maqaasida shari'aa irraayi. Horoon gara maleetti bahuun haraam, wanni horoo miidhu. Wakadhalika wanti qaama namaa miidhu yoo ta'e, mata yaa ta'u, waan nyaattu ta'e, waan ulattu ta'e, waan dhuydu ta'e, yoo qaama keetirratti dhiibbaa ka fidu taate, shari'aan qaamni namaa akka hin banne nu eemarte jechuudha. Asuma jalatti ramadama wanni hundinuyyuu as jalatti laaluudha. Wanti kanarraa qullaa ta'e halaala ta'a jecha. Wanti kanarraa, waan amma dubbanne kanneen irraa qullaa ta'e halaala. Maaliif? Rabbiin waan dachii keessa jiru waan shari'aan dhuftee haraama goote malee maraayyuu halaala isinii godhe jedhee waan Rabbiin keenya dubbateefi. طيب، قل jedhiin يا أشرف الخلق فيهما إثم كبير. فيهما farshoo fi khamrii jechu, khamrii fi meeysara kana keessa إثم كبير dilii guddaatu jira. ومنافع للناس bu'aa namaalleetu jira. Warri gurguratu maallaqa ittiin argata, warri dhugu yeroo saniif ittiin gammada, katirgaallee wachisan maallaqa irraa namicha irraa fudhatee kiishii ofii naqata. منافع للناس bu'aan ni argama. لكن وإثمهما dilii isaan qabantuyyuu أكبر من نفعهما faayidaa isaan namaa buusanirra irra guddoodha jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Laal, faayidaallee numa qabanii, faayidaa isaan isinii qabanirra badaa isaaniittu heddummaataa, dhiisaa jecha ishaaraa itti godhaa jira. Farshoon takkatti maan dhuftee haraama dhiisaan hin argamne. Suuta suutaan, suuta suutaan, awwala namni dhugeetuma ol seenee waa salaata ofiillee salaatata. Salaata keessatti waan arge haasa. Gariin namaa dhugee gaala namaa qalateetiin namaa qooda foon isaa dur. Duuba Rabbiin keenya maal godhe? Suuta suutaan waan jaalalti namaa qalbii namaa obaafamte. Yeroo sanitti namni waan jaalatu, waan namni itti fayyadamu, zamana dheeraa irratti fayyadamaa waan dhufaniif takkatti maan dhiisuun ni ulfaata. Waan takkattiidhaan dhiisuun ulfaatu kana suuta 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 qalbii namaa keessaa baasan malee daftee nama keessaa hin baatu. Namni irratti lola, irratti nama ajjeesa, balaa irratti kaasa. Kanaaf jecha maal godhe Rabbiin kenna? ومنافع للناس bu'aallee numa qabdi, badooma isiitu irra caalaa jedhe. Namni aqlii qabu maal godhe? Ahaa, badooma isiitu caalaadha, keessaa ka'e, uf duubatti irraa deebi'e, dhiisaa dhufe jecha. Eega sani إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه jechaan buute. Gonkumaa irraa goraa, ittuun kalaahinaa rijsiidha. Tanaawula isii, isii nyaachuu dhiisaa, hiika isiituun gahinaan dhufte jecha. Eegana Umar ibn Khattaab hamaa jedhan ayaan tun buudhaanin, "Yaa Rabbi, انتهينا انتهينا, irraa gorre, irraa gorre" jedhan. Waan ajaa'ibaa irraa waa'ee farshoo kanarraa, nam tokko tokko amma waan isa bira jiru yoo lakki wanti kun dhoorgaadha jedhaniin, "Abbaan fedhe, kitaabni fedhe yoo na dhoorge ani irraan goru" jedha. Wanti sun dogoggora. Yoo kitaabni Rabbi irraa si dhoorge irraa dhoorgamta. Waan kitaabni Rabbi irraa si hin dhoorgin ammoo irraan dhoorgamtu. Ragaan kitaaba keessatti yookaa ragaan ummanni islaamaa godhatu Qur'aana Rabbi, hadiisa nabii kenna, ijmaa ulamaa, qiyaasa, kunniin ragaa irratti walii galani. Ragoota afran amma dubbanne kanaa waan gartee namni sii fide kabiroo irratti wal dhaban illee numa jira. Fakkeenyaaf Imaamu Maalik warra dalagaa warra Madiinaa ragaa godhata, Imaamu Ahmad jecha sahaabotaa ragaa godhata, ulamaani gurguddaan akka Shaafi'iyyaa, akka gartanii Abu Haniifaa, kunniin waan ragaa godhatan qaban. Laakiin ati yoo haqa ijaan haqa agarte, yoo hayxi sitti dhufte, lakkii jettee niyyaa baduu hin qabdu. Haqa Rabbii bakka argetti nin fudhadha jetteetiniin of amansiisuu qabda. Yoo lakki, hayxummaan feetee dhufte, waan irra jiru kanarraa ani hin ka'u yoo ka jettu taate, kuni gartanii sitti barraaha. Rubbamaa jechi kuni jecha islaamummaa keessatti dhiibbaa namatti fidu ta'uullee ni mala. Namni tokko hayxummaan feete yoo natti dhufte, Qur'aanaa fi hadiisni rasuulaa yoo natti dhufe, boota akkanaa kanarraa ani hin deebi'u yoo jedhe, kuni gartanii mormiin isaa Rabbii fi rasuula Rabbii wajjin ta'a jecha. Kanaaf wanni nurraa barbaachisu maa inni bakkee hayxi ifanaa baatee akka aduutti haqa Rabbii argetti waan irra jiru kana nin dhiisaa, خلاص. Haqa malee wanni namni barbaadu jira? Akiraateennaa miti hayxi wanni nuti barbaannu. Kanaaf tokkoffaa niyyaa badaa akkasiisan keessaa bahuun gaariidha. Niyyaa akkamii? Abbaan fedhe waan fedhe yoo jedhe ani hin dhiisuu. Haqa Rabbii tanan dhiisu, hayxi Rabbii illee yoo natti dhufte, Qur'aanni Rabbii illee yoo natti dhufe, abbaan fedhe ragaa fedhe yoo natti fidate, ani hin dhiisuun kuni gartee nafsiyyaa ammaaratun bissuu, shayxaanni yeroo sanitti nama mirqaansee nama jechisiisa malee waan gartanii namni Islaamaa jechuu qabuu miti. Namni diin keessa guddate, namni abbaa fi haati isaa diin keessatti isa guddifte, waan gartee waan akkasii jechuun isarraa maluu miti jechuu barbaadeeti. Tayyib. Duuba waa'ee farshoo kanarratti gaafa Khaybaraa guyyaa waggaa torbaffaa jechuu. Waggaa torbaffaa sahaabaan Nabii keennaa harree faa qalanii foon isii nyaataa turan achi dura. Utuu haraama hin ta'in dura. Farshoo faa gaanima gurdaa kanaan dhaabanii walii qicanii barmeeliin dhugaa turan. Eegana awaajiin dabree Rasuulli Rabbii haraama godhan jechaan isaanitti dhufnaan maal godhan? Warri Madiinaatti duraan farshoo dhaabatullee gaafa farshoon haraama taatu akkasumaan gadi naqan, gadi yaa'aniitiin, lakki tuni tiyyaa, ani irratti du'uu qabaa, qabeenya kiyyaa irraa fayyadamaa, irraa bu'aa buufadhaan hin jirtu. Gaduma gara galchanii karaa bilookii Madiinaa mara keessa yaate jedhan akka galaanaatti farshoon. Gaafa foon harree haraama tahellee awaajiin bahee Nabii keennarraa sallallahu alaihi wasallam, foon harree haraamaa, Rabbii fi Rasuulli isin dhooggan foon harree nyaachuu irraa jedhanii lallabni baanaan maal goote sahaabaan? Warri danfifatee nyaachuuf bira taa'u laal oyitee irra kaa'atee odoo isiin danfaa jirtu awaajiin kun baanaanin gaduma bahee gadi naqe, gaduma bahee gadi naqe. Kanaaf namni yoo haqa arge haqarra dhaabachuun gaariidha. Hayxi isaa ifuu dhabnaan ammoo haqa barbaaduun gaarii. Eessa jirti hayxi? Bakka kam jirti hayxi? Jedhee barbaaduun gaariidha. Wanti kana wanni ani kaaseef waan amma samoonii kana deemu ka waa'ee caatiitiin wal qabatu kana ilaaleeti. Baarakallahu fiikum. Wanti caatii waan har'aatii miti, waanuma dur irratti wal dhabe ulamaan. Zamana Imaam Shawkaaniin faatinuyyuu qamaanee kitaaba barreessine jedhaa turte. Imaam Shawkaanii yoo fudhatte fakkeenyaaf, an caatii nyaadhee jira, caatiin nan macheessinee jedhe. Ka biraa dhiisii, sijaaraallee achuma jalatti ramadee inni. Buna haraama godhaa, sijaaraa fi caatii dhiise. Ta'i kun ragaa nuu ta'a. Ka haraama godhee fi ka halaala godhellee yoo waa qabaatan ulamaa'ni walitti haa fidatanii. Nuti hawaasni maal godhuu qabna? Bootaa ulamaa'aaf gadi dhiisuu qabna. Namni kabajaa qabu ulamaa'a jalan taa'u. Teessuma magartanii kursiituuyyuu ulamaa'a jalan taa'u, namni kabajaa qabu jalaa ka'a malee. Waan Rabbiitti seeneetiin hin laaquu dhiisi. Niyyaata namaa keessa deemee kun ka akkanaa, kun ka akkanaa jechuu dhiisi. Amma wanni hawaasni keenya jidduu kana bakka kanatti ittiin shaagalamaa jiru kuni, tokkoffaa ijoollee gartanii waan biroo beeytu ka diin hin beekintu itti seene jecha, ka diin qajeelaan hin baratintu itti seene, waan kana gartanii hafarsaatiin hin jira. Wanni siyaasaa miti kun, obboleewwan kiyya. Siyaasaa ibaluu yoo barbaade na haa bulchuu, ibaluu nan bulchinii, ani isa jalatti hin bulaa, ani isa jalatti hin buluu miti kun. Kun diina abbaan fedhe yoo sitti hime fudhachuu qabda. Xiqqaa ta'ee, guddaa ta'ee, gosa kee ta'ee, gosa ambaa ta'ee, diin fudhachuu qabda. Ka diin ani hin fudhadhu jedhu kun siyaasaa miti kun. Gartee siyaasaa sabni balu yoo na bulche jalatti bulaa, sabni balu yoo na bulchin jalatti hin buluu miti. Akkasitti akka nu harkaan jijjiirre. Tamaam, maal godhuu qabna ree? Bakkeen bakkee ulamaa'aati. Bakka ulamaa'a maal goona? Dhiisuufii qabna isaanuma. Khalaas. Yoo waa beeyne musaahamaa goonee waan beeynu namaa ibsu. Yoo waan beekinoo cal'ifnee bootaa ulamaa'a kennuudha. Wanti biraa kan nu rakkisitu jira, darasoonni yookaan namni reefu qara'e ka akka kiyyaa fi ka akka keessanii kun, ka reefu gartee lafaa dhufaa jiru kuni. Kuni awwalan ilmiin yoo xiqqoo taate nama jarjarsiti. Ilmiin namaa yoo xiqqoo taate wanni hin hakamne hin jiru. Kaaniin haraam jedhaa, kaaniin halaal jedhaa, kaaniin maalii jedhaa, nama jarjarsiti. Kuni sirrii miti. Nuti duraa waytee Buluuga, Arbaciina, Riyaada haga tajriidaa fi tafsiiraatti qaraanu, masjidnummaan nu ol seennee hukmii ittiin goone hin jiru. Mas'alamaan nu gaafatanii nuti hin beeynu jennu hin jiru yeroo sanitti. Sababni isii maali? Takkatti sana malee agarru ta biraa. Maaltu nu duubaan jedhame? Maaltu qawliin biraa maaltu jira? Haya, ahkaamni kun maal jala galtii? Qubaa hin qabnu. Usuula fiqhii hin qaraane. Qawaa'ida fiqhiyyaan qaraane, waan silaa gartanii ahkaamaaf nama gargaaru odoo hin qara'in takkatti maan hukumiitti seenuun galata keessa nama galcha. Kanaaf waa lamaan kana eeggatuu qabna. Tokkoffaa, waan ulamaa'ni jedhe ulamaa dhiisu. Tamaam. Lammaffaa, yoo ulamaa'ni haqa Rabbii nutti hime, anatu gartanii isarra beekaa yookaan ammoo tinuyyuu wanni kun waan an irraa fayyadamu jennee yookaan waan nan fayyadne jennee ofirraa dhiibuu hin qabnu. Fakkeenyaaf, kan amma yoo waan nan fayyadin, eega wanti kun bu'aa anaan buusin, nama biroo irratti haraama jedheetiin murteessuun dogoggora, sababa nan fayyadiniif. Laa, ani irraa bu'aan buufadhu, eega an bu'aa irraa hin buufatin namni biroorree akka irraa bu'aa hin buufanne jedhee haraama godhuun kuni dogoggora. Ka biroollee akkuma san, eega an itti fayyadame namni biroo waan ittiin fayyadamiif na dhooguu hin danda'u. Bootaan bakka diinaati amantii. Amantii wayita jennu waan laaftuu miti. Siyaasaa taatee waan siyaasaa ka har'a jijjiiramu ka bor jijjiiramuu miti. Kun kitaaba Rabbiiti, kun amantii keenna, kun dustuura ittiin bulmaata fuula Rabbii duratti ittiin dhaabbannu. Kanaaf dhaamsi ani dhaamuu barbaade baaba sana keessatti, dirree ulamaa'aa gadi dhiisaa, kabajaa ulamaa'aaf kenna. Ulamaa'ni waa'ee kanaa dubbataa jiran kun hundinuuyyuu ulamaa gugurdaa. Sheek Kamaal an ofii beeka, sheekota keenya, shee eenyu isaan, eenyu maqaan isaanii? Muusaa. Muusaa Su'aalaat. Shee Muusaallee, Shee Muusaan nama umrii isaanii diin keessatti fixe. Umrii isa duydi isaanii itti cite diin Islaamaa keessatti. Isaanii waa jettaa mee ati? Isaanii waa jettee akkamin raftee bulta dandeette? Hirribuma kamtu si qaba Shee Muusaan waa jettee mee? Sheek Kamaaliinoo ka umrii isaa diinaatti fixe. Ka ilmii silaa namni hin qara'ama jedhamu hunda waliin gahe. Qiimaa isaa naman beeka. Sheek Kamaaliin qiimaa isaa ni beeka nam. Qiimaan isaa nama guddaadha. Nama as aanuu miti akka ilmiitti. Kanaaf obboleewwan kiyya, dii baaba diinaa keessatti mee garee wal galchuu haa dhiifnu. Siyaasaa miti wanni ka saba ibaluuti, godina ibaluuti, bakka ibaluuti, ibaluun jalatti hin bullu, ana kana jalatti hin bulaa jennee borcinuu miti. Harka keessaa haa fudhannu. Ijoolleen waa'ee siyaasaa beeytan, diinaan waa'ee siyaasaatiin garagara dhiisaa warra diin beekuuf. Isin siyaasaa keessan oofadha, keessan seenina. Dhaamsa kiyya kun dhaamsa obbolummaati malee dhaamsa biraatii miti. Kanaaf nam tokko tokko ani itti fayyadamaa jira, abbaan fedhee waan aan jedhu irraan ka'uun suni diin amantiin Islaamaa akkas hin jedhu. Yoo haqa agarte dhiisi. Yoo haqa dhabde hoo haqa barbaadi. Kanaaf maaltu nurraa barbaachisa? Waa barachuun, diin keenya barachuun. Diin barachuun dubartii Islaamaatii fi dhiira Islaamaa irratti illee waajiboonni jedhaniif kanaaf. Sababni isaa maali? Bakka hayxi dhuftetti haqa Rabbii argaa ni beekallee irraa fayyadama jecha. Kanaaf girdoo uf dura akka hin kenne, odoo wanti sun hin dhufne girdoo uf dura kenne macasiyaa keessa akka hin galle jechuudha. Girdoon maalidha? Yoo haqa argillee anta waan itti fayyadamaa jiruuf irraan deemuu miti. Laa. Kalaas, yoo hayxi fasii baatee akka aduutti haqa agarte, karama ta'eenuu ta'u immaa jedhi yookaa dhiisi. Haganuma kana karaa. Kanaaf dhaamsi ani dhaamu obboleewwan kiyyaaf, ka sheekotaatiifillee, wanni ani dhaamu, mas'alaa gurguddoo akkanaa kana yeroo dubbachuu barbaannu gamaa gamana laalaa dubbachuun gaariidha. Maal kaafti mas'alaan tun, maal dubbatti, maal uumti mas'alaan tun jechaa dubbatuun gaariidha. Ulamaani masaa'ila akkanaa fiqhiyyaa tanarratti ma wal dhaban. Ra'yi namaattuuyyuu istinbaaxa inni godhatuuyyuu godhatutuuyyuu istinbaaxa garagaraati. Fahmiin namaa tokkoo miti. Waan kun kanarraa fahame, kun sanirraa hin fahamu. Namni Rabbiin fathii godhee fi guyyaan adada kitaaba laaluun ilmii dabalata. Ada sheeka jala taa'ee irraa dhageeffatuun ilmii dabalata. Ilmiin cufaa miti. Banaadha. Ilmii banaa taatee Rabbiin nuu bane tana nuti walirratti cufnee, wal salphifnee, garee wal galchinee, sabaa galchinee jechuun kuni yakka diinaa irratti uumuudha. Diinaan siyaasaa miti ka garee fi godinaa galchinee yookaan gartanii saba addaatii galchinee. Akkasitti ani si jalatti hin bulu, ani si jalatti bulaa, kana kun kiyyaa miti, kun ka isaati jennee addaan wal qoonnuu miti. Diinaan diinaan ka caalamaati, diinaan diinaa caalamaati. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam arabattillee akkuma ergaman, ajamattillee ergaman, gurraachaa fi adiilleen diinaan kun isaaf qixa. Atiin dureessaatii fi hiyyeessillee diinaan isaa qixa. Atiin waan kanatti fayyadamtuu fi kan ittiin fayyadamnillee diinaan isaa qixa. Diinaan nama hundaafuu, wanni namni diin kana qabatuuf maali? Fuuldura Rabbiitti ittiin milkaa'uuf, fuuldura Rabbiitti ittiin gammaduuf, guyyaa qiyaamaa qabatee nabii keenya wajjin jaannata galuuf, duniyaa tana gubbaa irratti qanani'ee asii deemaa qofaa miti. Kanaaf bootaan kun ilaallamuun gaarii jedheetiniin laala. Akkuma farshoo kana, farshoon gaafa haraama ta'uudhaaf deemtu suuta suutaan itti hime Rabbiin, suuta suutaan, suuta suutaan. Awwala maal godhan? Namni farshoo dhuge haga farshoon sun irraa galtutti salaatatti hin dhiyaatintu dhufe awwala. Eega isiin irraa galtee bowwoo dhiise salaata. Erga kanaa hoo bu'aa isiirra hammeenya isiitu caalaa jedhaniin. Ahaa, wanni bu'aan isii xiqqaa, wanni hammeenyi isii badaa, homaa naan gootu jedhee warri aqlii qabu keessaa bahe. Eegas yoo fajtani bu'uu duubaan dhufe, ittuun kalaahinaa duubaan dhufe, suuta suutaan tadarruja argame jecha. Kanaaf bii'aa garii keessatti, bii'aa jechuun kiyya naannoo garii keessatti, waan qajeelaan qalbii namaa keessatti gadi hubatamee qalbii namaa keessa jiru achi isa irraa kaasuun ni ulfaata. Duraan wayititee da'waa ulamaani nu dura dabre godhu yeroo dhageeffannu siistama akkanaa kana fayyadaman. Siistama maali? Siistama suuta suutaan, suuta suutaan namatti himuu, suuta suutaan nama amansiisuu, baaba akkasii dhufe. Laakiin ta'ammaa tuni waa hedduu wal qabatte. Maallaqaan illee wal qabatte. Nama gartanii diin hin beekne illee keessa seenee borcuu wal qabatte. Ulamaan illee usluuba silaa itti himamuu qabuun himuu dhabuudhaan wal qabatte. Mas'alaan gartanii akkasitti ol kaatee eeganaa warri hayaa hin qabne itti seene, ka nama arrabsu, ka nama xiqqeessu, ka yoo haasaye haasayni isaa badaadha itti seenee nu harkaa facaase malee, mas'alaan ta'arraatiif nuti gaafa Harar dhaynee Hararitti qaraanu, ulamaa Shee Adam biratti yeroo qaraanu, Shee Adam Shariifaa Asabootiin, sheeyni keenna ganama haga zuhurii jalaatti isii qama'u malee lafaan ka'u. Haga isii qama'ee waan silaa isiirraa hajamu guuttatutti lafaan ka'u. Wayita achii lafaa ka'e hoo haga magriibni azaanamuuf ka'utti yoo salaataaf ka'e malee kursiirraa ka'u. Wayituma sanuu darasammaan isaa wajjiin qamaatu, sheeka wajjiin qamaatu, yeroo buluuga qaraanu sheekaa wal moroban. Kun halaala jedhaa, kun haraama jedhaa, masalaa walitti fidatanii wal karaakkaranii akkasitti addaan bahan. Idan masalaa akkanaa tana siyaasaan, warri siyaasaa oofatu keessa seenee, warri wannoo biroo bare keessa seenee walitti nama buusuu, nama addaan fageessuu, kaan arrabsuu, kaan xiqqeessuu, isa jalatti hin bullu, isa jalatti bullaa, kana kun baratee bakkitee diinaa kanallee seenee akka gartanii diin keenna nu harkaa hin miine, akka ulamaa kennallee nu harkaa hin miine. Ulamaan hin miidhamu, numaan miidhama. Ulamaan hin miidhamu, numatu miidhama. Namni ulamaa tokko waa jedhe rubbamaa khatmii isaa in sodaatama. Maaliif jennaan, Sa'd ibn Mu'aaz, Sa'diin gaafa namichaan salaata nuun hin salaatu, qoodallee nuun hin qoodu jedhee haganuma inni maysinaanin deema, abboo Rabbii jetee si haa balleessu, hiyyummaa Rabbi sitti haa maraaru jedheen. Umriin kee dulloomtee Rabbi dunyaa si haa dhabsiisu jedhee haganuma abaare. Yaa Rabbi argi namicha kana, nama isee dharaan nama isee jedheen Sa'ad. Namichi suni abaarsi sun itti qabattee dulloomee dulloomee nyaarri ijarra gadi bu'ee karaa dhaabbatee nama karaa deemu mara qunxuuxa jedhan. Salphatee. Namittiin gaafa kaan sahaabicha maysite, ka waa'ee eelaa bishaanii, bishaan narraa fudhatee, ooruutii narraa fudhate jetteetiin hin maysite, yaa Rabbi argi namittii tana, ijji isii baddu malee qabrii ittiin galchin jedhee itti kadhate. Maal taate namittiin sun dhageettanii? Ijji isii baddee ulee qabattee odoo oorruma oddoma isa itti maysite san keessa odoo olii gadi deemtu boolluma itti isa kassafte san keessa buutee duute. Boolla sahaabicha san itti maysitee dharaan irraa fudhatte. Boolluma san keessa buutee ijji baddee boolluma san caccabtee achi qabriin isiillee achuma taate jecha. Waan baay'eedha kun ka ijaan agarru, ka agarre. Gaaf tokko aalima Sheekh Abdurrahman Maqaa isaanii hin dhahu, nama biyya keenyaati, aalima guddaadha, beekamaadha, ammallee ni jiran umriin. Namitti wahii waa jetteen makiinaa gubbaarra teetti. Sheeyni maal jedhanii waan biraan hin jedhan, deem bubbeen si haa fuutu jedhaniituma jal'isan jedhan. Nama nutti hime nuti. Waan amma waan zamana keenya kanaa jedhu. Deem bubbeen si haa fuutu jedhanii hagaruma jedhanii jal'isan jedhan, waan badaa wahii jetteen namitti. Sheeyni amaamaa uffatanii nama guddaadha, makiinaa yaabbatuuf deemaa, makiinaa irratti wal daddarbaa miiree, namni makiinaan hin jirtu baay'ee duraan. Waa jetteeni deem bubbeen si haa fuutuma qofa jedhanii callisan. Gabayaaf deemanii odoo gabayaa san hin gahin makiinaa irraa bubbeen fuutee duute jedhan. Subhaanallah. Ma'anaan kanaa kan kana jedheef isin sodaachisuuf odoo hin taane, waan ulamaa'a keessan galina dhiisa. Warri waan biroo haasahuu bartan, waa'ee siyaasaa tahinaa, waa'ee biyyaa tahinaa, waan adda addaa irratti arraba qajeeltanii haasahuu bartan, ta diinaa kana keessan seenina, oorruu teessanii miti. Tamaam. Lammaffaa kan isinii dhaamu, yoo wanti kun nattuu dhufte an irraan ka'u hin jedhina. Ka halaalaallee yoo haraamni sitti dhufe an irraan ka'u hin jedhin. Ka haraamaallee yoo halaalli sitti dhufe an irraan ka'u hin jedhin. Yoo haqa agarte haqa fudhadha jedhi. Maaliif? Niyyaan ati jettu kun Rabbi sirratti barreessa. Guyyaa ijoolleen mushriktoota daa'imummaan duute jaannata galtii jedhanii gaafannaan, ulamaani maal jawaaban dhageette? Ikhtibaara seensisanii jedhan. Ikhtibaara, qormaata. Qormaata akkam? Guyyaa qiyaamaa Rabbiin fidee ijoollee tana gaafii itti dhiheessa. Odoo ergamaan waan akkanaa hojjadhaa jedhaan. Warri dide adaaba gala, duniyaatti illee adaa odoo hayxi sitti dhufte ati hin qeebaltuumii ka jedhu. Ka qeebale, ahaa, duniyaatti illee adaa odoo gartanii bakka geette ati ima qeebalta haqa ka jedhu, jaanata Rabbii galan. Ati yoo hayxi natti dhuftellee hin didu yoo jette, hin fudhadhu yoo jette, meela alkabootaa jiru. Namni gariin laa iraadiin jedha, fedhii isaatiin malee waa isa jechisiisan. Hamaasaan isa qabattee, aariin isa qabattee, wanni hin taane afaan isa baate, kalimaan kufrii faa, kalimaan shirkii faa. Namni diin islaamaatti istihzaa godhe, qoosaa godhe. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Odoon beeyne iimaana keessaa luqqa'a namni gariin. Sahaabaan gaafas, jarri sun gaafas sahaabaadha. Nabii keenna waliin duula deeman. Bakkuma taa'anitti wal ga'anii gammada. Namni gariin yoo gammadee mirqaan hiriyaa ofii argee waan haasa'u hin beeku. Nama akkasiitu jira bara. Hiriyaa argee namni kolfinaanin kalaas waan isa keessaa yaatu qubaa hin qabu. Akkasuma gaa yoo asirratti illee social media kanarratti like fi share fi maaliin kun yoo itti baay'ate, wanni isa keessaa yaatu tanatu dhugaa tanatu dharaa addaan hin baafatu namni gariin. Kanaaf jarri sun nabii keenna wajjin duula deeman. Wanni isaan jedhan waan xiqqoo silaa. Maal jedhan? Oo, ummanni sahaabaa kun abboo garaa garaa jaalataa. Duula keessatti illee luynaa. Homa akkanaa kanaa tan haganuma. Sahaabichi dhaqee rasuulatti himnaan, rasuulli dhufanii maa akkana jettan jedhanii, hin qoosne bara yaa rasuulillah, hin taphanne jetteen jar. Aayaa wayituma san buute samiirra nabii keenya irratti. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم. Warri akkas jedhe suni gaangeen rasuula Rabbii qabatee odoo jala fiigu, yaa rasuulallah, hin qoosne malee dhugaa miti, yaa rasuulallah, hin qoosne malee dhugaa miti jedhanii odoo jala fiigan, garii isaanii kottee dhagaan irraa yaase jette sahaabaan. Odoo nuti agarru akkatti kottee dhagaan irraa yaase, dhiiga kottee irra gadi naqe jette dhagaan. Salphatanii xiqqaatanii. Maal jechuu barbaade ammaan? Waan haasoynu keessatti, waan dubbannu keessatti, bakkee diinaa geennaaniin nasiha eeggadha. Dirreen dirree sirbaatii miti, dirreen diinaa. Dirreen dirree mormii harka walirra kaannee morminuu miti. Dirreen dirree diina keennatu nutti dhufe, diina keenna ofirraa baafna jennuu miti. Dirreen ulamaani keenna itti jiran kuni dirree isaan qofti itti taphatan. Tamaam? Taphataan eenyu fi eenyu? Ulamaa qofa. Namni biraa tiifoozoo illee hin barbaachisu. Ta ulamaa tiifoozoo ati harka tumuu fi kanaa harka tumuu, sanii harka tumuu, jabaadhu kanaan jettee saniin ammoo tinuyyuu xiqqeessu la. Kubbaa miilaatii miti kun, obboleessa kiyya. Kun diinaadha. Ruuhiteeti. Waan haatee irratti si deette, waan abbee irratti si guddise, jiruu teeti, aakhiraa teeti. Tamaam, aakhiraa ta'e ofirraa hin salphisin, aakhiraa ta'e ofirraa hin balleessin, waan ilma namaatiin hin morkin. Namaan morka jettee aakhiraa ta'e akka hin dhabne. Wanni bakka morkaatii bakka itti wal morkanii wal hinjifatanii, anatu hinjifatee, isatu hinjifatee jedhanii miti. Kuni achi ta'e. Ka biraa dhaamsi biraa, warra waa'ee kanarratti wal moromtan, baarakallahu fiikum, as durallee dhaamsa kana dabarsee jira, ammallee carraa kana fayyadamee dabarsa. Warri waa'ee kanarratti wal moromtan, wal moromuun geenne isin dhiisa. Hedduu keessa yoo allaalu gariin isaa lakbaxaatu itti jira. Lakbaxaa, lakbaxaa jechuun kiyya maa inni waanuma haasa'u qubaayyuu qabu, waan kana jedhaa jira, waan kana haasahaa jira, ka quba hin qabnetu jira. Mee maa inni achi haasa'u kun odoo jedhanii ka irra deebi'eetiin hin yaadannetu jira akkan argutti. Kanaaf nama yeroo waan akkanaa wajjin haasoytan, isin warri waa'ee kana haasoytan, nama wajjin haasoytan laalladha. Namni gariin macsiyaa keessa sababa keessaniin seenuun mala. Dogoggoree arrabaa waa arrabsee, namni gariin har'a waa arrabsee boru araarama si gaafata. Har'a macaq si godhee waan garaa keessa jiruu fi kabiroollee itti si dabalee, bor ammoo anatu balleesse, dhiifama naa godhi siin jedha. Namni sun awwalamaa of hin eeyne, waan haasa'u san maan eegganne, arraba isaa maan tolfanne. Kun barbaachisaa miti. Kanaafuuyyuu dirreen dirree siyaasaa kun Amaaraa nan bulchuu, kun Oromoo nan bulchuu, kun maalii nan bulchuu, kun Guraageedha, kun saba kaani jennuu miti. Dirree culamaa'aati. Kubbaa isaan lamaan qofatuyyuu taphata. Tiifoozoolleen barbaachisu. Ati kama haqa qofa irraa argatte irraa qeebali. Caalimni ka Arsiitiimi, caalimni ka Baaleetiimi, caalimni ka Jimmaatiimi, caalimni ka Wallaggaatiimi, caalimni ka Hararii miti, caalimni ka Itoophiyaatii miti, caalimni ka Arabaatii miti, caalimni ka caalamaati. Caalimni ka caalamaati. Nuti gaafa biyya ambaa kanatti barannu namni nu barsiise Shee Muhammad Amiin Hararfaa, Shee Muhammad Aadam Walloo fa'a irraa baranne isteetti. Fakkeenyaaf, akka fakkeenyaatti. Tamaam. Nu qofaami namni irraa barate. Bangaaliilleen irraa baratte. Hindiin irraa baratti. Masriin irraa baratti. Ameerikaan irraa baratti. Ruusiyaan irraa baratti. Arabni irraa baratti. Sheekota keenya kana. Warri kun Habashaadha jedhee namni dhiise hin jiru. Idan caalimni ka caalamaati. Caalimni ka eenyuti ijoollee? Ka caalamaati. Caalima garee godhuun kuni bakkitee inni nutti dhufe isinuu laalaati irraa deebi'a. Ijoolleen sammuun teenna siyaasaadhaan guuttamte. Waa'ee siyaasaa irra zamana dheeraa haasahaa turre. Tamaam, dhiifama naa godhu wajjin. Waa'ee siyaasaa, waa'ee gartanii biyyaa haasawaa turre. Carraa haasawuu Rabbi nu barsiisee eega barannirraa ta diinaa tallee akkasumatti itti seennee gara agaaballee agaaballan jedhinaati dhiisaa tana. An obboleessa keessan xiqqaa, obboleessa keessan kan nasihaa isinii godhu isinii dabarseetiniin jira. Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Nagaa keessa naa jiraadha. Darsii har'aa tanumaan dhaabna insha Allahu ta'ala. Wa shukran lakum. Yoo gaafii qabaattan isin keessummeessaa, yoo gaafii hin qabaatin geettuudha nasihaan tunu.